Filaashii Buruukeen deebisee jedhanii jiru. Diraamaa waan badee isaanitti fakkaatee baay'ee harka walitti rukuttaa turanii garuu miti kinooti yoo jedhu jechuudha. Eenyuun gowwoomsitu akkasittiin kolfitanii akkasittiin gammadanii nutis abshaalota dallateet balleesseet Buruukeen fidee dhufe irraa beekama. Isa dhugaa. Ashamaa akkam jirtu hordoftoonni Qiddoo YouTube marti keessan isiniin jechaa egaa Qiddoo YouTube subscribe like gochuun na jabeessaa isiniin jechuun jaaladha. Yookiin immoo seensas hin qabu jechuudha. Viidiyoo Ruutaan fa'i yookiin immoo Daaniin fa'iif hojjetanii simuma jedhaniitu balballi aankoo ka'amee ol seenamee viidiyoon kan inni waraabamee jechuudha. Gammachuu guddinaa egaa Ruutaan jechuudha hantuuta bishaan buutee taateetoo jirti jechuudha. Diraamaa akka ta'e fakkeessa akka ta'e ifaan ifa jechuudha. Nuti hanga kana wallaattota miti. Haa ta'uyyuu malee egaa laayif irratti yeroo akkas ta'aa ture hanga digallakkisuufan tureeyyuu kottuti fudhadhu bilbila keenan jedhanii achumaan sanarraan kan ka'e nan dhiisee. Kan inni jechaa ture Daaniin jechuudha. Nu inni dandeessanii maaliyyuu osoo guutaniitu ta'e inni hiixattaniitu immoo deebitanii kuftuu kana hojii hojjechuu hin dandeenya. Nu eenyumtuu nun danda'u hin dandeenya jedha jennaan anis nan danda'a waan hundumayyuu tegaa ishiin kan jechaatoo jirtu jechuudha. Buraan immoo osuma wanta barbaade ta'ee wanti barbaade dhalateera ta'ee dhugumaan ergaa filaashti sun fuudhamee otoo keessaa hin dallatiin osoo hin balleessinii matuma iyyuu jechuudha hin deebisu. Gaafa bilbilli Ruutaa deebi'usi Abrahaam keessaa dallatee deebisee gaafa laaptooppiin Daanii deebi'us jedhee dubbateera wanta ta'eef wanta keessaa balleessuun nuun malu keessaa balleessineerra jechuudha. Yeroo sana akkatti isaan haaran akkatti Ruutaan haarte argitaniitu jirtu jechuudha. Har'a garuu seensa isaa wanta ta'eef fideetoo dhufeetoo jira jechuudhaani walii galanii jechuudha. Akka balleessan jalqaba irratti waliin haasawaniitu kaameeraa isaanii qopheeffatanii banatanii jechuudha. Harka walitti reebii gammadii kun kolfinaa inni maal jenna sanaa booddee namootatti dhugaa fakkaata kan jedhamuun jechuudha. Gaa'ii kaleessa egaa dastaan gaggeeffameetu jira. Har'a immoo egaa Buraan immoo dhufee jira jechuudha. Ati gootadha jechuudhaan hammachuudhaan jechuudha jajuudhaani har'a waan barbaadeetu sii ta'a waan barbaadeetu siif ajajamaa maal feetaa maaltu siif haa ta'u kan jechaa egaa turan jechuudha. Achi keessatti anis egaa kana booddee kan si barbaachisu gaardidhaan deemtaa jennaan warri kaan warri hafanii dhufanii manaa qulqulleessan jedhee jechuudha. Achirratti Buraan jechuudha. Kana jechuun immoo isaan hin tuqu jechuudha. Maaliif kana dura argitanitti egaa isaanii haadhisiisanii mucaa akka hojjettutti baachisanii jechuudha. Mucaa isaati garuu yoo baate haala isaaniitiin sana taasisantu ganama dabbara malee jechuudha. Haa ta'uyyuu malee jechuudha. Diraamaadha wanti hundumti isaa jechuudha. Osoo jechuun wanta namatti tolu wanta bareedu ta'ee baay'ee bareedaadha jechuudha. Namni hojii isaanii jibbuutti bakka jechuun nama jibbisiisa dhugaa dubbachuudhaaf dubartiin tokko deessee mucaa haraasii mana keessaa qabdu akkasumas immoo maatii qabdu bakka safuusaa kan eeggate hojii safuusaa aadaasaa eeggate yoo hojjette baay'ee namatti tola malee haala kanadhaan jechuun dargaggeessa wal jala geeddarame hojii haa ta'u amma barbaadayyuu jechuudha. Akkana yeroo ta'u akka kiyyatti anaaf gaarii miti jechuudha. Isa kanadha diraamaan kan xumuramu miti jechuudha. Dhufee jedhaniitoo jiru jechuudha. Gaa isaan egaa akka itti Buraanii waan isaanitti dabalamu tokkollee hin qabu. Filaashuma sana deebiseef filaashisaa maa isaaniif hin godhu wanta ta'eef keessa balleessaniiru wanta ta'eef jechuudha. Akkasumas immoo maatiin Ruutaa jechuudha. Kan akka Ganii kan akka Meelaat jechuudha ka'aniitoo jiru jechuudha. Warra Abrahaam yookiin immoo Buziyyeetti jechuudha. Buziyyeen egaa viidiyoo lamadhaanii aartee akkamittiin qullaa abbaa manaa keetiif waraabdaa qaama abbaa manaa keetii akkamittiin dabarsitee kennitaa ofii keetiif isuma beektuudha. Siif garuu wanta haaraa miti jechuudhaan wanta baay'ee akka isheen dubbattee dhaabbadhuuti of ilaali akka jetteen jechuudha.
Egaa maatiin immoo baanii sesseerachuu lolloluu jalqabnaanii gaa'elli namaa matumayyuu deebi'ee galuu hin danda'u jechuudha. Deebi'ee tokko ta'uu hin danda'u jechuudha. Isa kana dhagaayii har'aa kaleessa wal kabajaa waliif iddoo laachaa kan turanii xiyya walitti laatanii haala kanadhaan barbaachisaa miti ganniin illee jechuudha. Waan baay'inaan jetteetta natti haasofteetta. Isa bilbilaan natti haasofte caalammoo dhattee isheetti haasofte haala kanadhaan itti haasa'uu hin qabdu turte. Akkamittiin akkana dubbachuu dandeessa? Ishiin nuti gorsuu dadhabne miti, ishii itti dubbachuu dadhabneetu miti. Nu dhaga'uu diddee nuti wanta jenneen nu fudhachuu diddee homaa gochuu immoo hin dandeenyu. Nuti roottaa ta'uu hin dandeenyu. Kanaafiyyuu baay'ee tokkodhaan nu dallansiseera jettee obboleettiinis immoo eeyyee isaanii walii dhiitanii wal abaaranii wal lolanii akka barbaadan edda jedhanii booddee deebi'anii tokko ni ta'u. Gaa'ilaaf gaa'ila gidduu maatiin galuu hin barbaachisu. Nuti immoo kan calle jennee fi boru yookiin kana itti dabalame yeroo guyyoonni dhufanitti yaada isaanii jijjiirratanii iddoo tokko ta'uu hin danda'u. Nuti garuu lafatti amna bukkeetti amnaadha kan ishiin jette jechuudha. Akkas siniin jechuun jaaladha. Egaa gammachuun isaanii baay'ee hangana kan hin jedhamnedha. Namoonni baay'ee waan baay'ee jedhu isaanii giruubbii sanaa giruubbii keenya hin caalanii siniin sin mo'annaa waan barbaanne sin gochuu ni dandeenya. Of kunuunsaa taa'aa of qoxxobaatti taa'aa bakka keessan jettee jechuudha roottaanii. Akkasumallee yeroo darbee gaa Abrahaam jechuudha suma bichaatu beekaayii maalidha jedheenii akka inni soofarra ciisee taasawaa ture argitanii turtanii akkasitti ciiftee homaayyuu fiddu maaliyyuu hin gootu naan jechaa ture. Kinoo waan ifennu immoo argeetoo jira jettee jechuudha. An akka kiyyatti roottaa amma barbaaddeyyuu miidhamii ammuma barbaadde waan barbaaddeyyuu ta'ii. Abrahaam jechuun lul jechuudha dhugaa dubbachuudhaa fi lul jechuun immoo si'i jechuudha. Kabaja qabaadhu siin jedha. Kabaja abbaa manaa keetiif qabaadhu. Waan abbaa manaa kee tuffatanii waan abbaa manaa kee akkattiidhaanii miidhan sitti fakkaateeti malee situ miidhamaa jira si miidhaa jiru jechuudha. Akka waan ofii keetii tuqamteetti osoo yaadde maaliif jennaan inni si miidhee inni hiyyee waan baay'ee sirratti taasiseera waan baay'ee miidhamteetti dhugaa dubbachuudhaaf. Haa ta'uyyuu malee immoo miidhamaan hin deebi'amu bakka miidhamaan jechuudha. Maaliif haaloo wal ba'uun xiiqii walitti ka'uun boruudhaan namnis hanga si tuffatu bakka namnis hanga gadi si buusuudhaan hin deemama jechuudha. Wanti kun gaarii ta'ee gaarii hin ta'u. Of qoxxobdee dhiirarraa wantoota akkanarraa of qoxxobdee hojii gaarii ta'e abbaa ta'e faana bakka nama tokkollee faanallee haa ta'u biraan kee akkuma durii hojjechaa mana kee kabachiisaa dhala kee kabachiisaa osoo jiraatte barbaachisaadha. Siin jechuun jaaladhaa. Egaa buraanii jechuudha buluukiin isaan godhaa eessattiyyuu nan arganii kana booda jechaadha kan inni ture jechuudha. Hangachi ba'utti of xaxxaragaa jechuudha. Irra gubbaa keessaa dubbachaadha kan ture. Har'a bunni siif danfaa har'a firra gaariitu siif ta'a. Giruubbii keenya irratti kana booda jettee isa biraanis immoo akka kuwaasitti eenyuyyuu ta'e hin dhageenyu. Bakka eenyufiyyuu iddoo hin qabnu. Yoo barbaanne kaalchoon yoo barbaanne immoo akka kuwaasitti gadi dhidhiifnaadha kan ishiin jettee. Akkasuma daaniin illee eenyuyyuu kana booddee hin dhageenyu akka barbaanne gochuu wanta barbaanne gochuu maatii kamiyyuu kan inni jedhee jiru jechuudha. Meeqa egaa daaniin immoo laxallaxamuu oduu malee waanuma waan jedhamuyyuu hin beeku jechuudha. Hujuun isaa hin mi'aawu haasawaan isaa hin mi'aawu jechuudha. Anaan kan yoomitti umurii isaa guutuu jechuudha jechuun akka namatti dubartuma jala jechuudha. Sussukaaf ta'uu jireenya jiraate darba ta'uu ana garuu wanti daanii kun anaaf gaaffiidha jechuudha. Isa kanas inni jechuun jaaladha gaayii wanta ta'ummoo jechuudha. Walumaan ilaalla. Gooliin eegalame kuni inni dhaabbataa hin cufamaa. Osoo cufamee immoo haala kanadhaan hin ta'amu. Garuu filaashiin sun na manaa dhibbatti keessa dallatamee wanti hundumtiyyuu kansaa kan ta'e qulqullaa'e jechuudha. Daaniin immoo viidiyoo 4 fi suura 15 maal jedhe waan akkasii jedhe jechuudha. Garuu siniif safuu dhugum kana gootanii kana hojjettanii
taanaan ani hin beeku jechuudha. Isa kanas hin jechuun jaalladha hordoftoota kiyya qaali.